Akbar. Maashaa Allah. Rabbi si haa barakachiisu. Allahu Akbar. Maashaa Allah. Maqaa kee normaalii sirriitti itti mikaa warra markazaatti si moos beeksina du'aa isiif haa godhanii nu bichaa miti inshaa Allah. Akkas keessaan itti Ustaazii mitolee maqaan keenya Fooziyaa ustaazii nuun beekani. Ustaaz si beeku ishee. Yaa Fooziyaa. Ani moo ka wanna Ustaaza jaajjita inna? Ustaaza jaajjita. La Ustaaz Sheikh Abdulaziz yaa Sheikh Abdulaziz. Sheikh Abdulaziz. Ah. Inshallah. Yaa. Barakallahu fika. Jazakallahu khairan. Naa qabi sayyaa hin dagatiin Fooziyaa. Sadaffaarra jirti natti fakkaata inshallah. Akka dhuunfaatti. Carcar ilma hiituu jala kana jedhu. Gashaa carcarin. Seenuu hin danda'u jedha karaa deemaa Akkasi. jira jedha. Galamsoo irraa 20 fedhaa jedha. Allahu akbar. Allahu Allahu akbar. Ustaaz darzana guutaa itti ammoo akkam gootaa jedhe. Darzana guutaa itti ammas ustaaz. Abbu waan darzana Carcar olii. 20. Galamsoo Maqaa galamsoo Darzana oliiti. Okay. galamsoo Waan darzana olii akkasumatti adeemu. Akka jettani. Ustaaz. Galamsoof diidamiin maluun jaan galamsoo maqaa keessanii miti warri galamsoo afuritti daatuma yoo xiqqaattee xiqqaatte ijaniin qabadha 24 godha maqaa keenyaa miti oofa. Nama tokko bar Ustaaz Amdi. Hayya. Hayyee carcar siin jedhanii jiran akka hundattuu carcariin 20n barreessati. Rabbiin si haa barakachiisu. Hayyee carcar qabadhu akkaawuntii tole. Kan seene eenyu jedha maqaan? Maqaallee himi sayyatti himi tole. Maqaa keessan barreessaa wogguu barreessita wogguu ergitan ani bakka akkanaatiif jedhaati Ta'allam waan summa niyyatee. takallame jechuudha. Jechuu barbaadame na fakkaata. Ta'allam summa takallama. Ani koo dubbisuu dhabe rakkataara. Ta'allam Akkas jechuu barbaadame ta'e na fakkaata. Hayya ta'allam jirtaa? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan ustaazi baguma jira hadhumaa baguma ol beesumaani. As gubbaa sagalee tiyya na dhageeffattanii salaama kiyya naa deebiftan alhamdulillah. Ameen. Alhamdulillah. Baga ol baate. Ayyaa isin hunduma keessan iyyuu isin jaaladha dhugaa rabbi garee shaadaa lubbuu kiyyaarra. Rabbi si haa jaallatu inshallah. Ayyee inshallah. Reefumallee seenee reefumallee isin dhageeffachuu jira baay'ee isin dhageenne. Uffata na fakkaate uffata garee shaadaati. Uffata garee shaadaati. Garee shaadaati. Eeyyoo inshallah. Isinumatu sadaqata malee ani uffata illee hin barbaadu. Isinumatu iyyuu hin kennitanii an garuu habbaa 30 maqaa Allahu Ustaaz Akbar. Kamaal Heebbuutiin inshallah. Maqaa Ustaaz Maqaa Ustaaz Kamaal Kamaal. Allah yarhamu. Ustaaz Allah Kamaal yarhamu. Heebbuutiin. Rabbina rahmat. Okay. Rabbiin Inshallah jannata kan haa keessuun uffatu. gara warra wanni haa deemu gara Subhanallah. roobee haa deemu. Gara roobee adeemu? Gara roobee haa deemu. Biyya isaaniiti? Kalaas roobeetti dabarsina Gara inshallah. Zakaatilleedha gara roobee haa deemu akka hundattuu inshallah. Gara roobeetti dabarsina maqaa isaaniitiin inshallah. Maqaa Galmeessi isaaniitiin roobee gara roobee jedhite. dabarsina. Rabbiin si haa barakachiisu. Tole? Hayyakumullah. Inshallah. Maasha Allah. Akka wanni itti immoo lammaffaarra nama sadiitu jira. Tokkoffaan kan 50 niyyatte lammaffaarra warra 30 30 jira. Eeywa nama sadii. Eewa. Nama sadii jira maasha Allah. Yookaan kasiin ol dhufuu danda'a. Illaa An kanaan na dhibu takka waan na dhibu takka jira jara keenya. Hayya ol seenaa ol seenaa. Ustaaz Faraanii fi Ustaaz Awwalleen biyya alaa jiranii ani biyya keessaan jira mee namnummaan maqaa kiyyaan bitee gama kiyya kana gad ergoon jirtanii laa ilaaha Ani jimma 30 jechaa ol gashaara jimmaa. Mee waan ustaaz Amdii jedhu kun. Mee eenyuun maqaa kiyyaan bitee karaa harargee kana gad erga? Amma harargee ijoollee harariitii bara ijoolleen tokkoffaa jirtu isin maal taatan? Isheedhaa ee harargee Harargee 50n jirti. Tokkoffaan shan harargeedha tokkoffaan. Tokkoffaa kan ba'e hararge maasha Allah amma ammaatti. Sayyuu maqaa ishee Baarento. Muusaatiin. Hayya Maasha namarraa nu Allah. taqabbalaa namarraa nu taqabbalaa namarraa akka yeroo Baarento. insha Allah ta'e ayyar baay'ee mee bareento itti banadhu. Baarento banadhu. Allahu akbar. Maasha Allah. Baarento. Hayyee Najjaash banadhu. Warra hin jirre wanna jenna buusnee nama biraa gashina insha Allah. Isa kana maal? Najjaash. Najjaash. Foozitti. Salaamu alaikum. Waalaikum Haala, salaam haala. warahmatullah. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Tiishartii Anillee garee shaadaa. daarzaana tokkoon hin fedha. Allahu akbar daarzana Hayyee. tokko. Eessa? Garuu biyya hin jiru. Warra biyyaatiin biyya takka ammaa maa buusan jimma Jimma jechuun gara biyyaa Jimma, gara biyyaa hayyee, galchuu hayyee. barbaadeetan. Gara biyyaatti Abshir, erguu abshir, dandeessa rakkoon hin qabu eessatti akka ta'e maqaa kee wajjinii fi biyyatti ta'e wannaa jedhe. Eenyuun an Bilbila kiyya dubbisa ree barreessaa jedhu. keessoodhaan. Barreeffamaan Ustaana barreessaa. Barreeffama kiyya as jalaa fudhadhu. Barreeffamaan barreessaa ijoollee lakkoofsaanii miti. Barreeffamaan barreessaa qubeedhaan jechuudha lakkoofsa kiyya. Tayyib, keessoon inni isin dubbisa ustaas yaa ta'e fooloo naa deebisaadha. Fayyaa dubbisi, maqaa kee galmeessisi amma bakka barbaaddu wajjiniin. Warri maal Galmeesseera, jechaa Najjaash jirtanii Jimma. maqaa garee shahadaatiin uffata hojjetame bittanii nama jaallattaniif, sheekota jaallattaniif yookaan immoo darasoota biyya keessan keessa jiraniif uffisuu jechuudha inshaallahu ta'ala. Akkas obboleessa keenya kana meerraa fuudhaati SI'tu neetworkii rakkisaa jira. Warra Jimmaa jechuun jira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh, obboleessi keenya afwan. Ayya, anillee Jimmaadha, 30 hin fuudha. Ammasitti namatti barbaada, namatti kennu, anillee 30. Rakkoon Jimmaa. hin jiru. Bakka itti Allahu ergu Jimma Akbar. jenna inshaallaati. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Lammaffaarra kan jiru warra 30ti. Nama Allahu sadii. Akbar. Namni sadii lammaffaarra jira. Tokko warra Gimbii, tokko warra Arfaffaadha kun. Shaashamanneeti, Arfaffaadha. tokko warra Jimmaa. Lammaffaadha isheen. Maqaa ishiin galmeessine kaa. 30 arfaffaadha. Siitu Aywa. Akkam fayyaadhaa? Kanaa miti. Nagaadhaa? Alhamdulillah. Fayyaa kooti, an akka itti bitanus hin beeku, an akkas ijju birrii kan yuuniyoodhaanis galtuun beeku, ani wanna tokko rakkadheetan iyyuu kan isin bira dhufe, ani yaa ustaas iju farahan, wanna tokko rakkadhee mana koo kottu naan jettanii turtanii gaafa rakkatte. Amma waa rukutataa jirra kaamaandee kiyya, mee yoo dandeesse nu obsitaa, xiqqoo ishii waa rukutannee kaana. Eeyyen, nan obsa. Hayya, naa obsa, hayyaa dhooko ishi. Waa jedhan amma rakkina jalaa rabbi si haa baasu. Hayya Rahima. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalaam Waalaikum salaam. warahmatullahi Foozitti wabarakatuh. dubbisaa mee. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Habba 60 inshallah, magaalaa Asaasaa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Gaafa Akbar. biyya keessatti Allahu wayyaaneen nuun Akbar. taphattu. Allahu Akbar. Asaasaa gaafa biyya keessatti wayyaaneen nuun taphattu namni shahida ta'e jaraam. Akkasii bara. Wallaahi ummata asaasaan shahida kan ta'e jaraam. Asaasaan beekamtuu Rabbiin isin haa milkeessu. Ajiib, Asaasa kana dura ajiib, ajiib. an dur karaa Masha walloon Allah. si'a bara asaasaa. Dhiyoon bareem. Karaa walloon irraa fudhattanii yunuma. Wallaahi walloon si'a. Allahu Akbar. Asaasaa keessa shahida ta'e, har'as boris nama mana shahida ta'e dhageenya. Wallaahi. Biyya mashaayikaati. Biyya mashaayikaati. Ililli gasha, ililli gasha. Allahu Akbar. Ol galchaa, ol galchaa. Allahu Akbar. Asaasaan Hayyakumullah. tokkoffaa. Foozitti. Rabba akka shahidota tokkoffaa siin godha abboo, ammas tokkoffaa siin haa godhu. Rabbi si haa barakachiisu abboo. Galmeeffadhu sayyee. Allahu Akbar. Galmeeffadhe, Amma maqaa galmeeffadheera. shahidotaa afaan nu yaadachiisaa jirtan, Rabbaa rahmatuuf abboo warra du'e wallaahi. Namni jara yaadataa hin jiru. Namni har'a inni kaan aangoo dhuma dhufe aangoo isaa ari'aa jira. Inni kaan waan duniyaa isaa faana fiigaa jira. Jarri garuu diinii kana dabarsee nutti kennuuf wallaahi wallaahi namoota baay'ee duniyaa kanarraa deeme. Namni illee Allah arhamu jechaa jiru hin jiru yaadate. Gaafa ahbaashaa sani beektanii. Gaafa ahbaashaa, ee. Gaafa ahbaashaa lubbuu fi dabarsanii alhamdulillah. Akkan. Mee Allah arhamu jedhaa hundi keessan jalatti abboo. Rabbiin rahmata isaanii haa Rabbi isaan haa godhu. rahmatu warra du'e hundayyuu. Rabbiin isaanii haa rahmatu warra Wallaahi. jabaadha alhamdulillah. Biyya ulamaa. Warri bitattanii maqaan keessan barraa'e. Inshaallah. Ulamaa biyya san keessa jiru keessa tokko isaan fa'aadha. Shaama Watar fa'aa jira. Yusuf Ciroo fa'aa. Shaman Watar isa achi? Inshaallah. Shaama Watar lakki isaa Harariidha. Laakiin Sheekh Yusuf Ciroo illee Ciroo irraa kaanee achi gale. Rabbiin hunda isaaniitu haa barakachiisu. Amiin amiin yaa Rabbi. Warri maqaan keessan galmaa'e. Mashgula ta'aa jirra. Ilaalaati nama wannaa jedhu Eshi. barakallahu fiikum. Dhibba kan jedhu Warri maqaan keessan galmaa'e, warri maqaan keessan galmaa'e, maallaqa sababa maallaqa galchuu dhabuutiin dhibeessitanii isin jalaan dhumin, isin jalaan gurguramin, maqaa keessanii qabamame, huccuudhaa qabamte, nama biraatiin fudhanne, yoo nuti yoo guyyaan dabre nuti kuchiisu. 1000 Jabaadha. bichaatu jira inshallah, hin kutu hin kutu, akkana iyyatanitti inshallah bultii lamaan kana keessatti wanneedhan biyya irratti ergina nuti, boroo gashan boroo erguu dandeenya. Akkas. Kan kiyyaa sana qabadhaa, boroo irraatti jalqabna Sayyaa inshallah. galmeessuu jira moo inni? Ee, galmeessuu jira, sayya jirtaame. Akka hin daganne sayyaa. Tamaam. Sayyaan hin bu'eewu. Hin bu'ee jira. Saniif jira. Leesh. Walaa quwwata illaa billah. Sayya tokko tokko barreessi, mee maqaa isaati ilaali. Jarallee taa waan hundattuu haa inuma haa Barreessuu isaa nutti haa beeksisu, rakkoon hin jiru jala jiraatis garuu. Sayya jiraachuu kennu beeksise, birrii 1000 tokkoonsa. Darzana jira. Darzana nama jira. Salaamu Waalaikum alaikum. assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Ililli. Assalamu alaikum warahmatullah. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Eenyu dubbata? Ustaazii, ani reefu 25 jee ture. Hayya jaallattu. Reefu 25 jee ture. Xalaa nu barreessa 30 amma inni guuta. dhufutti. Sayyaan. Eenyu dubbachaa jira? Maaleesh, ittuuf suma dubbataa jira, suma dubbataara. Jee ture beektee ani 30 guutaa maqaa Ustaaz Amdiitiin itti kan namaaf haa kannu rakkoo qabu. Allahu Akbar. Allahu Allahu Akbar. Ustaz Akbar. Hamdi akka jedhan Allahu argatan Akbar. ammoo. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dhageessanii. Wallahi qaratte sinna. Achumaan Allahu Ustaaz Hamdii Akbar. fuudhaaf immoo. Ustaz Hamdi asumaan Sagaleen argatan. kiyya fagaatee dhufu jira natti fakkaatti. Akkas. Maqaa Ustaaz Amdiitiin 30 guutaa maqaa Ustaaz Amdii naa Ilillimaa bustan ijoolaa. darsoota jiru. Allahu Akbar. Itti Akkas. dabalaa Akkas. sayyaa ol darbadhaati. Jaallattuu sayya jalaa barreessa amma ol seentutti. Amma ol seentutti. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu Allahu Akbar. akbar. Abboo jaalattu Rabbi si haa jaalatu. Amiin. La hawla Rabbi si haa jaalatu. wala Rabbi si quwwata. haa jaalatu. Amiin. Amiin. Sirraa is haa jaalatu, siis haa jaalatu. Ustaaz Hamdi Akkasi lammaffaa fayyaa qabattanii dee. sadarkaa lamarra jirtu yaa akhi ijoolleen keenya jiran. Sadaffaa irra jiran. Lammaffaa irra jiru. No, Aha an tokko sadarkaa 60 tokkoffaa. 50. Sadarkaa Tokkoffaa irra jiru. walumaan siquun deema. Tokkoffaa irra. Akkasii jedha. Koo amma ililli waa jechuu deemaa jirti mee ililli bansiifna. Ililli! Eessa biyya Oye, kamii maqaa cabsuuf Assalamu ilaala. alaikum Ahlan wa sahlan. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirta? Akkatti jirru rabbiin beeka rabbiin dubbadhu biyya kamii maqaa dhoofne bira dhaabaa jira. Ustaaz qamisa jettanii yoo na gale garuu akkasuma jeetumaan ol seene qamisa gara shaadaa bituudha akkas jaamee mire. Ee qamisa isin uffattan miti garuu qamisa isa irra keessaan uffatan sana itti agarsiisi yaani jiru. Garee shaadaa isa irra keessaa. Jechuun ha gara shaadaa san bituu jechuudha. Ee ee ee. Anilleen habbaa 100n bita. Biyya kam? Beekamaadha. Biyya kam? Allahu Akbar. Eh? Qoy. Ani Harargeedha Harargee. Allahu Akbar. Ani bare yoo maal. Allahu Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Ishiishe. Akbar. Durumaa akka injifatanii beekamaadha. Ishe. Allahu Akbar. Yetabbaatu. Allahu Akbar.